tokkummaa keenya cimsi. Qilleensi qilleensuma olis bahee gadhiisi. Dabruun isaa waan hin oolle tokkummaa keenya cimsi. Duruusi uumaaf as jirra tarba baaneerra sila. Ardhaas cubbuudhuma kaleessaat mataa kee keessa jira. Teessoo wal gubbaa keeyanii lafa tee'uun salphina. Rakkoo kaleessaa sanarraa barachuu qabda irraa. Qilleensi qilleensuma arbi lamaa wal lole. Qilleensi qilleensuma marga sigisee kaasa. Qilleensi qilleensuma anaafati wal lolle. Qilleensi qilleensuma maatiin dhumte yaadasa. Qilleensi qilleensuma lakkii wal jabeeffanna. Qilleensi qilleensuma karaa kanan nu baasa. Qilleensi qilleensuma jaarsaree luugatu. Qilleensi qilleensuma akka hin tolle dhagge. Qilleensi qilleensuma anaafati wal lolle. Qilleensi qilleensuma waraabessi kokolle. riqicha kana dabruuf wallabuun hin malu. dhugaa jirtu dubbanne jaalallaa daraaro. aanaan goromsaa obsaan turanii dhuganii. womake kana yaadoo gungumaa halkanii. godaamsi malateenaan qutubnis nun dhibu. anaafati waldhabnaan orminafu nu diigu. wallabni duruu jira maafalaan nu baasta. osoon si bira jiru ormammaa fasaasta. Qilleensi qilleensuma olis tahee gadhiisi. Dabruun isaa waan hin oolle tokkummaa keenya cimsi. Qilleensi qilleensuma olis bahee gadhiisi. Dabruun isaa waan hin oolle tokkummaa keenya cimsi. birraan dabreeraa jibooti ganna shaggari galti. galuun isii waan hin oolle baranaan qabaabdi. jibbiinsi dhugaa awwaaluu dhugaan ifa ba'eera. jibbiinsa kaleessan dhiisi araaramni ga'eera. meekoo shaggarii tolbaanaa farda damsaa bitanna. waggaa dhufu booda waltaane kan irra fiigu laalla. Qilleensi qilleensuma qotii qotatte tana. Qilleensi qilleensuma dallaa itti jaari. Qilleensi qilleensuma qotiin ijaaroo hin qabne. Qilleensi qilleensuma eeloodha malee maani. Qilleensi qilleensuma tokkummaadhaa yoon jaarre. Qilleensi qilleensuma me maalumaaf qotanne. Qilleensi qilleensuma walumaan jabeeffanna. Qilleensi qilleensuma dallaa itti jaarra. Qilleensi qilleensuma anaafati wal lolle. Qilleensi qilleensuma seexanni nutti kolle. riqicha kana dabruuf wallabuun hin malu. dhugaa jirtu dubbanne jaalallaa daraaro. aanaan goromsaa obsaan turanii dhuganii. uumake kana yaadoo gungumaa halkanii. godaansi malateenaan qutubnis nun dhibu. anaafati waldhabnaan orminafu nu diigu. wallabni duruu jira maafalaan nu baasta. osoon si bira jiru ormammaa fasaasta. Qilleensi qilleensuma olis tahee gadhiisi. dabruun isaa waan hin oolle tokkummaa keenya cimsi. Qilleensi qilleensuma olis bahee gadhiisi. Dabruun isaa waan hin oolle tokkummaa keenya cimsi. bishaan bona kadhatanittu ganna nama ijjeessa. te'iin addunyaa tanarraa oliif gadi wannisa. jaldeessi sanyii namaati jechuun dhiba nu fide. kaleessa sosoon sitti muufichaa keessa nu lixe. ardaas sitti maadhaga'i waraabu namaa miti. gubbaa shaggarii si eegaa qilintoottoo fifiti. Qilleensi qilleensuma dhugaan dhokattee naftu. Qilleensi qilleensuma gee barri siin galtu. Qilleensi qilleensuma warreen qilintoo jaarte. Qilleensi qilleensuma isummaan itti galtu. Qilleensi qilleensuma karaan sobaan dabrani. Qilleensi qilleensuma deebii nama rakkisa. Qilleensi qilleensuma dhaloonni qubee kuni. Qilleensi qilleensuma sobnaan nama salphisa.
Waamicha kana dabruuf wallabuun hin malu dhugaa jirtu dubbanne jaalala daraaroo aanan goromsaa obsaan turanii dhuganii goomake kana yaadoo gungumaa halkanii godaansi malateenaan uttumnis nun dhiigu anaafati wallabnaan orminafu nu dhiigu wallabni duruu jira maafalaan nu baasta osoon si bira jiru ormammaa fasaasta wallabni duruu jira maafalaan nu baasta osoon si bira jiru ormammaa fasaasta wallabni